waaqayyo si wajjiniin ta'a. Sagalee jedhamuun qabadhee fuula keessan duratti ba'ee jira. Waaqayyo si wajjin ta'a. Ameen ameen. Mee waaqayyo naa wajjin taa'edha jabeessaati. Warri isinii galee waaqayyo naa wajjin taa'edha. Ameen. Haleluuyaa. Namoonni gaaffii adda addaa qabdan, namoonni kadhata adda addaa keessa jirtan, waaqayyo meerri warri jettan yoo jiraattan, namoonni yaaddoo keessa jirtan yoo jiraattan, namoonni dhiphina adda addaa keessa jirtan yoo jiraattan, waaqayyo si wajjin ta'a naan jedha sagalee waaqayyo. Ameen ameen ameen. Fuula keessan gara kanatti deebisaa. Namoonni waan adda addaa gochuu keessan hin barbaadu namni iddoo kanarra jirru. Sagalee waaqayyo dabarsinaa fillafiitti nu dhaggeeffadha. Iddoo kana kan isin dhuftaniif sagalee waaqayyo dhaga'uu dhuftanii sagalee waaqayyo sirriitti dhaga'a. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Haleluuyaa. Waaqayyo naa wajjin ta'a. Hedhaa meessa jabeessaati. Meerra deebiyaati waaqayyo naa wajjin taa'edha. Mirkaneeffadhaa sagalee kana ofirratti mirkaneessa. Waaqayyo naa wajjin taa'edha. Haleluuyaa. Isa bukkee keetitti itti bu'iiti waaqayyo si wajjin ta'a jedhime. Arraa kaasee waaqayyo si wajjin ta'a jedhime. Arraa kaasee waaqayyo si wajjin jiraachuu isaa mirkaneessaa jedhime. Shanirraa fi Ermiyaas boqonnaa tokko lakkoofsa 8 irra isa jiru walii wajjiniin dubbifanna. Abbaan bira geessan nu dubbistu Iyaasuu boqonnaa tokko lakkoofsa 5. Bara jireenya kee hundumaatti namni si dura dhaabbachuu danda'u hin jiru. Musee wajjin akkuman ture si wajjin nan ta'a. Anis hin dhiisu, anis hin irraanfadhus. በሕይወቴ ዕድሜ ሁሉ ማንም አይቋቋምም። ከሙሴ ጋር እንደሆንኩ እንዲሁ ከአንተ ጋር ይሆናለሁ፣ አልጥልም፣ አልተውም። አሜን። ኤርምያስ boqonnaa tokko lakkoofsa 8 irra dubbifanna. Ani si oolchuudhaaf si wajjin nan jiraa'oo ati duratti hin sodaatin. Ati isaan duratti hin sodaatin. Ani si oolchuudhaaf si wajjin nan jiraa'oo ati isaan duratti hin sodaatin. እኔ አድን ዘንድ ከአንተ ጋር ነኝና ከፊታቸው አትፍራ ይላል እግዚአብሔር። አሜን። ከለነ ዋቀዮን ዋቀዮ ከስንት ዱበቱፍ ኑተከ ዱበቱፍ ሰገሌን ዋቀዮ ግዱ ኬኛ ከደርቡፍ ዋቀዮን ሊወጅን ከለነ ሃሌሉያ። ሁንዱምት keessan daqiiqaa tokko kadin caalle harka keessan fuula waaqayyo duratti kaasa. Haleluuyaa. Asumaanii hojii ammeenyaa yaada jallaa ulfina waaqayyo ittiin mormaa kadhanna. Maqaa gooftaa maqaa Yesuusiin yaa waaqayyo abbaa keenyaaf gooftaa keenya gaarummaa kee hundumaaf gargaarsa keef galanni ulfinni guddaan siif haa ta'u. Ati barabaraan gooftaadhaa si haa galatu. Ati barabaraan jabaadhaa si haa galatu. Ati barabaraan amanamaadhaa si haa galatu. Ati barabaraan hundumaa dandeessaa si haa galatu. Amma yeroo kana immoo si kadhannaa yaa waaqayyo hafuurri hamaan yaa waaqayyo gooftaa yaa waaqayyo gooftaa karaa adda addaa jireenya keenya irratti darbatamuudhaaf qophaa'ee kan jiru mee maqaa Yesuusiin hedhaa. Hojii hafuura ammeenyaa diinneerra hedhaa. Maqaa Yesuusiin hedhaa. Diigamaa hedhaa. Maqaa Yesuusiin hedhaa. Diigamaa hedhaa. Maqaa Yesuusiin hedhaa. Diigamaa hedhaa. Ameen. Waaqayyo isin haa eebbisu ta'a. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Ameen ameen. Jirtuu iddoo kana. Mee warri jirtaa harka keessan. Haleluuyaa. Mee harka kanaan immoo ulfina waaqayyoof laadhaa. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Ni nu gargaaree yeroo kana nu laate waaqayyo maqaan isaa haa eebbifamu. Egaati gabaabaatti sagalee waaqayyoo wajjin ilaallaa hin kadhanna isa booda sagalee akkana jedhamutu eddaa obboleessi keenya na shakkisiisuu jalqabeetii ergaa kana jedhamu keessa koo keessaa dhufeennaan qabadhee dhiyaadhe እግዚአብሔር ካንተ ጋር ይሆናል. Ameen ameen. Waaqayyo si wajjiniin ta'a. Sagalee jedhamuun qabadhee fuula keessan duratti ba'ee jira. Waaqayyo si wajjin ta'a. Ameen ameen. Mee waaqayyo naa wajjin taa'edha jabeessaati. Warri isinii galee waaqayyo naa wajjin taa'edha. Ameen. Haleluuyaa. Namoonni gaaffii adda addaa qabdan, namoonni kadhata adda addaa keessa jirtan, waaqayyo meerri warri jettan yoo jiraattan, namoonni yaaddoo keessa jirtan yoo jiraattan, namoonni dhiphina adda addaa keessa jirtan yoo jiraattan, waaqayyo si wajjin ta'a naan jedha sagalee waaqayyo. Ameen ameen ameen. Fuula keessan gara kanatti deebisaa. Namoonni waan adda addaa gochuu keessan hin barbaadu namni iddoo kanarra jirru. Sagalee waaqayyo dabarsinaa fillafiitti nu dhaggeeffadha. Iddoo kana kan isin dhuftaniif sagalee waaqayyo dhaga'uu dhuftanii sagalee waaqayyo sirriitti dhaga'a. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Haleluuyaa. Waaqayyo naa wajjin ta'a. Hedhaa meessa jabeessaati. Meerra deebiyaati waaqayyo naa wajjin taa'edha. Mirkaneeffadhaa sagalee kana ofirratti mirkaneessa. Waaqayyo naa wajjin taa'edha. Haleluuyaa. Isa bukkee keetitti itti bu'iiti waaqayyo si wajjin ta'a jedhime. Arraa kaasee waaqayyo si wajjin ta'a jedhime. Arraa kaasee waaqayyo si wajjin jiraachuu isaa mirkaneessaa jedhime. Haleluuyaa. Namoonni birrannaa adda addaa keessa jirtan, mana keessa alatti gaafa deemtan, jireenya keessan gaafa jiraachuu baatan, waan adda addaa irratti sodaa kee kan jirtan, dhiphina keessa warri kan jirtan, yaaddoo keessa warri jirtan, har'a waaqayyo akkana siin jechaa jira. Si wajjinan taa'edha. ከአንተ ጋር ይሆናለሁ፣ ከአንቺ ጋር ይሆናለሁ። ሃሌሉያ። እግዚአብሔር ከአንተ ጋር ይሆናል። እየተጨነቃችሁ የመጣችሁ እግዚአብሔር ከእናንተ ጋር ይሆናል። waaqayyo si wajjin taa'ee. Ameen ameen. Ameen ameen. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Waaqayyo si wajjin jira. Waaqayyo si wajjin jira. Haleluuyaa.
si wajjin jira waaqayyo. Ameen ameen ameen. Sabukkee keetitti sirriitti itti bu'iiti mirkaneeffadhu waaqayyo si wajjin jira hidhime. Waaqayyo si wajjin jira sirriitti mirkaneeffadhu hidhime. Iyyaaddeeyniiti waaqayyo si wajjin jira hidhime. In sodaati waaqayyo si wajjin jira hidhime. In bibirratiin waaqayyo si wajjin jira hidhime. Haleluuyaa. waaqayyo si wajjin jiraachuu isaa irra mirkaneeffattee baata. Ameen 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 ameen. namoota baay'ee wajjin waaqayyo ta'uu isaa mirkaneessa. እግዚአብሔር ከብዙ ሰው ጋር መሆኑን ሊያረጋግጥ ዛሬ ወደዚህ እግዚአብሔር ቃል መጥቶላችኋል። ሃሌሉያ ሃሌሉያ። የእግዚአብሔር ክንድ ባንተ ላይ ይሆናል። የእግዚአብሔር ክብር ባንተ ላይ ይሆናል። የጨለማ ጉልበት ከሕይወት ላይ ይሰበራል ይሰበራል። ማላራ ጋባ ዲያቦስ። አሜን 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 አሜን። አርኪ waaqayyo ሲረዱፋ ሃሌሉያ። ገለንዲ waaqayyo ፋተው sagalee waaqayyoodhaa iddoo kanatti gaafa dubbatu Ermiyaasitti dubbata. Maan no Iyyaasuu irratti sagalee waaqayyo maal jedha? Boqonnaa tokko gaaftanii amma shanitti gaafa ilaaltanii sagalee waaqayyoodhaa iddoo isaa irratti waan jajjabaa dubbata. Afaan Amaariffaa isaarraan dhaqee ariitiidhaan dubbisee darbaa. Iyyaasuu boqonnaa tokko lakkoofsa እንዲህም ሆነ እግዚአብሔር ባሪያ ሙሴ ከሞተ በኋላ እግዚአብሔር የሙሴን አገልጋይ የነዌን ልጅ ኢያሱን እንዲህ ብሎ ተናገረው። ባሪያዬ ሙሴ ሞቷል። አሁንም አንተና ሕዝብ ሁሉ ተነስታችሁ ለእስራኤል ልጆች ወደምሰጣቸው ምድር ይህንን ዮርዳኖስ ተሻገሩ። ለሙሴ እንደተናገርኩ የእግራችሁ ጫማ የሚረግጠውን ቦታ ሁሉ ለእናንተ ሰጥቼዋለሁ። ከምድረ በዳው እስከዚህ ከሊባኖስ ጀምሮ እስከ ታላቁ ወንዝ እስከ ኤፍራጥስ ድረስ የቄጣውያን ምድር ሁሉ እስከ ፀሐይ መግቢያ እስከ ታላቁ ባሕር ድረስ ዳርቻችሁ ይሆናል። አሜን። በሕይወቴ ዕድሜ ሁሉ ማንም አይቋቋምም። ከሙሴ ጋር እንደሆንኩ እንዲሁ ከአንተ ጋር ይሆናለሁ። አልጥልም አልተውም። ለአባቶቻቸው ሰጣቸዋለሁ ብዬ የማልኩላቸውን ምድር ለዚህ ሕዝብ ታወርሳለህና ጽና፣ አይዞ፣ ነገር ግን ጽና፣ እጅግ በርታ። ባሪያዬ ሙሴ ያዘዘን ሁሉ ጠብቅ አድርገው፣ በምትሄድበትም ሁሉ እንዲከናወንልህ ወደ ቀኝም ወደ ግራም አትበል ይላል። እስከ 7 ነው ያነበብኩት። አመቶር ባታን ዱብስ ገለንዲ waaqayyo ፋተው እና iddoo kana sagalee waaqayyoodha eenyutti dubbata gaafa sin jettani Iyyaasuutti dubbata. Iyyaasuun kun nama attamiiti? Iyyaasuun kun nama Musee wajjin gargaartuu Musee ta'ee yeroo dheeraadhaaf tajaajilaa nama ture. Garuu gara lubummaatti darbee hojjechuudhaaf ga'umsa nama hin qabne akka ijoolleetti kan of ilaalu akka daa'imaatti kan of ilaalu nama akkasiiti. Tun yaada akkasii keessa jiru waaqayyo yeroon Musee dhaga'ee jennaan yeroon Musee gaafa ga'u waaqayyo Musee jalaa fudhate. Museen hin fudhatame yookaas hin du'e. Museen gaafa du'u Iyyaasuun qobaatti hafe akka geggeessaa tokkotti qobaatti hafe. Sabni Israa'el kun immoo baay'ee saba cimaadha. Sababa beekumsaanis fuula waaqayyo irratti gaaffii adda addaa dhiyeessuudhaanis nama sammuu jabaa qaban namoota boqu jabootas. In sodaate Museen in sodaate. Gaafa inni sodaatu waaqayyo maannoo Iyyaasuun in sodaate deemsisuuf geggeessuuf sodaa guddaatu keessa bule. Kanarraan kan ka'u waaqayyo qaxitaa dhufee eenyutti dubbata? Iyyaasuutti dubbata. Kaleessa dheengadda Iyyaasuun jecha kana dhageenya. Kaleessa dheengadda qaxitaa waaqayyo dhufee Iyyaasuutti hin dubbanne. Karaa Museetti dubbatama ture. Har'a garuu iddoo kanatti gaafa Iyyaasuu barbaadu kallattiidhaan waaqayyo gara Iyyaasuu dhufe. Haleluuyaa. Har'a kallattiidhaan waaqayyo gara kee dhufa. Mee aameen jedhi jabeessi. Kallattiidhaan waaqayyo gara kee dhufa. Akkaataatti dhaga'uun si danda'amutti akkaataatti hubachuun si danda'amutti waaqayyo gara kee dhufa. Ameen ameen ameen. Gara Iyyaasuu dhufe waaqayyo. Gara Iyyaasuu gaafa dhufu jecha waaqayyootiin jechuu jalqabu maaloodha? Garbichi koo Museen edda du'eeti boodedha። እንዲህም ሆነ የእግዚአብሔር ባሪያ ከሞተ በኋላ እግዚአብሔር የሙሴን አገልጋይ የነዌን ልጅ ኢያሱን እንዲህ ብሎ ተናገረው ይላል። ባሪያዬ ሙሴ ሞቷል። አሁንም አንተና ሕዝብ ሁሉ ተነስታችሁ ለእስራኤል ልጆች ወደምሰጣቸው ምድር ይህንን ዮርዳኖስ ተሻገሩ። አሁን ቀጥታ መጣ ሰገሌ waaqayዮ kallattiidhaan dhufe gara Iyyaasuu. Ameen haleluuyaa. kallattiidhaan gara Iyyaasuu dhufe maal jechuu dhufe? amma ce'aa Iyyaasuu garbichi koo Musee garbichi koo du'eera. Isan eegina amma kaati ati dura bu'iti sabni kun immoo Sideellaa deemuuti laga Efraaxis gama san isinii kagadhe sana dhaqaati ce'aa dhaala. Sagalee dhamuun dhufe. Iyyaasuun bakka amma jeeqamutti ka'e. Akkamitti ta'a kun እንዴት ይሆናል? attamitti kun taa'achuu jalqabe. Attamitti kun godhamaa jechuu jalqabe. Maayinni attamitti nan geggeessa saba kana attamittan fuudhee adeema. Shaakala fuuldura deemanii saba kana fuudhanii adeemuun qabuun. Kanaaf eessaan fidee fuudhee adeema. Indeeti isheeachoo edaallew. Sagalee akkasii deddeebisuuf innaa waaqayyo maal ittiin jedha? Gara gadii irratti maal ittiin jedha? lakkoofsa 5 sila dubbifanneen irratti በሕይወቴ ዕድሜ ሁሉ ይላል። በሕይወቴ ዕድሜ ሁሉ ማንም አይቋቋምም። ከሙሴ ጋር እንደሆንኩ እንዲሁ ከአንተ ጋር እሆናለሁ። ሃሌሉያ። ገለንዲ waaqayyo ፋተው eenyu si mormuu hin danda'u si mormanii si dhaabuu hin
danda'ani ansi wajjinan taa'e. Haleluuyaa. Haalonni si dulbaachuu danda'u. Wanti dhageessu si dulbaachuu danda'a. Wanti haasa'amu si dulbaachuu danda'a. Wanti jedhamu oduu haasa'amu si dulbaachuu danda'a. Garuu eenyu si mormee si jala dhaabachuu hin danda'u. Ansi wajjinan taa'e. Haleluuyaa. Mee jabeessi Waaqayyo na wajjin taa'e mee maalo. Jabeessi Waaqayyo na wajjin taa'e mee. እግዚአብሔር ከኔ ጋር ይሆናል በሉት። ሃሌሉያ። ለሚፈሩ ሰዎች ዛሬ መልእክት አለኝ። ክብር ለኢየሱስ ይሁን። እግዚአብሔር ካንተ ጋር ይሆናል። እግዚአብሔር ከናንተ ጋር ይሆናል። waaqayyo si wajjin taa'e. ሃሌሉያ። waaqayyo si wajjin ta'a. አሜን አሜን አሜን። ሙሴን ማነው ኢያሱን ሶዳቴ ኢያሱን akkamitti fuudhee deema saba kana. Asaan haasamu kana jechi jedhamaa jiru kana oduun odeeffamaa jiru kana akkamittiin saba kana fuudhee deemuu danda'an. Gaafanneedhu inni kaante gaari honaal. Haalleluuyaa. Haalleluuyaa. Waaqayyo har'a nama kana namoota wajjin ta'e fuudhee deemuu qaba. Waaqayyo nama wajjin ta'e fuudhee baasuu qaba. Haalleluuyaa. Mee jabeessi harka kee kaasi Waaqayyo na wajjin jira dimaalo. Ameen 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 ameen. Haalleluuyaa. Mee harka kee raasiiti Waaqayyo na wajjin taa'e diye. Ameen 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 ameen. ከብዙ ሰው ጋር እግዚአብሔር ይሆንና ያሻግራቸዋል። ሃሌሉያ። አዴም ሰገሌ ደምተም በነደቡ ጀልቀብ ደራ ካፍቴ waaqayyo si wajjin ta'e si fuudhee adeemaye. Gara ulfinaatti si buduu jalqabaye. Gara eebbaatti si buduu jalqabaye. Gara mo'ichaatti si adeemsisuu jalqabaye. እግዚአብሔር ካንተ ጋር ይሆናል። namni ol ka'ee na wajjin jira waaqayyo dhime. waaqayyo na wajjin jira dijabeessi. waaqayyo na wajjin ta'e dijabeessi. taamee waaqayyo si na eebbisu. ሃሌሉያ። waaqayyo na wajjin jiraa fi waaqayyo na wajjin ta'an gargari. Mata dureen koo waaqayyo si wajjin ta'aadha. Ameen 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 ameen. Namni yaada kan naa ibsu jiraas keessa. Waaqayyo si wajjin jiraaf waaqayyo si wajjin ta'a. Garaagarummaa isaa namoonni naa ibsitan jirtani. Eshi galanni waaqayyo faatu. Waaqayyo si wajjin jiraani. Namoonni nama kamiijjinu waaqayyo jira. Nama kamiijjinu waaqayyo jira. Inni egaa bokkaa isaa roobsaa fi aduu isaa hin baasa hin gasha. Akkuma seera uumamaatti wajjin jira jechuudha. Wajjin ta'an garuu layyitoo እግዚአብሔር አብሯቸው የሚሆን ሰዎች አላቸው። ዋን ወጅን አደባሴ ወጅኒን ነሞተ ተው ቀባ waaqayyo. አሜን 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 አሜን። አደባሴ አረደባሴ ሲወጅን ተው ጀልቀባ። አሜን አሜን። አደባሴ ሲወጅን ደሙ ጀልቀባ። አደባሴ ሲወጅን ተው ጀልቀባ። ሲገጌሱ ጀልቀባ። ሃሌሉያ። ሚያሲ በሄድ ሜ ማሎ ጋባን ደምሰ ጀልቀቦ ዲሜ waaqayyo na wajjin ta'u jalqabaa. Asii bahee dhimee gaaban hojii dhaabboo dhimee waaqayyo na wajjin ta'u jalqabaa. Asii bahee dhimee gaaban tajaajilu dhimee waaqayyo na wajjin ta'u jalqabaa. እግዚአብሔር ካንተ ጋር መሆን ይጀምራል። ሃሌሉያ። ካንተ ጋር መሆን ይጀምራል። እስቲ ከኔ ጋር መሆን ይጀምራል በልባኬ። ክብር ለኢየሱስ ይሁን። ካንተ ጋር መሆን ይጀምራል። በየቤታችሁ በየሰፈራችሁ በየመንገዳችሁ እግዚአብሔር ከናንተ ጋር መሆን ይጀምራል። ሃሌሉያ። ዲዮጅን ተው ጀልቀባ waaqayyoዬ. waaqayyo ከነናን ጀቻጅራ ነሞተ tokko ምልክታይ ነው ጅንታና እንጀራ ምልክታይ ነው ጅንታና እንጀራ ተጃጅለ ከረት ምልክታን ሲወጅን ታ ዝም ብለህ በልቅልቅ አትሰራም። ከዚህ በኋላ እግዚአብሔር ለይቶ ካንተ ጋር ይሆናል። ሃሌሉያ። አደባሴ ሲወጅን ታ waaqayyo ኤላ ነሞኒ ተጃጅልተን ዋፍረተኒ ባቱ ተጃጅለ ከሰ ነሞኒ ጅርተ ዋፍረተኒ ባቱ በከገር ብራስተ ዶገነስተ waaqayyo ቢፋዳን ሲወጅን ታ ሃሌሉያ። ለይቶ ካንተ ጋር መሆን ይጀምራል። ለይቶ ካንቺ ጋር መሆን ይጀምራል። ሃሌሉያ። በልዩነት ትሄዳለህ። ከዛሬ በኋላ በልዩነት መንቀሳቀስ ትጀምራለህ። አሜን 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 አሜን። አዳዱማዳ እንዴሙ ጀልቀበዳሜ ማሎ ጀቤሲ ጀሉ ፍረቲ ራጅ ማሎ አዳዱማዳ እንዴሙ ጀልቀባዲ ሜ ማሎ በልዩነት ሃሌሉያ። ዛሬ የሚሆነው ነገር ምንድነው? እግዚአብሔር በልዩነት ካንተ ጋር መሆን ይጀምራል። ሄላ ቫዲያ ጋስ ምልክታን waaqayyo ሲረትታ አሜን። እንዱበት አከነማን ዱበት ተገሩ እንት ዱበቱ ያ አፋ waaqayዮት አሜን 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 አሜን። ራጂናት ራጂ ጫልጀሬ ኦሊ ገጄ ቀማን እንዱበቱ ከነቦድ waaqayyo ራጂ አዳባንጌ ገጋ። ሃሌሉያ። ለአገር ለግለሰብ ትተነብያለህ። እግዚአብሔር ካንተ ጋር ይሆናል። አሜን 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 አሜን። ወጥተህ ትዘምራለህ። እግዚአብሔር ካንተ ጋር ይሆናል። ሃሌሉያ። ስትናገር ቀጥታ እግዚአብሔር ካንተ ጋር ይሆናል። ካንቺ ጋር ይሆናል። ዝም ብሎ ትርከምርኪ ነገር አትናገርም። የተደበላለቀ ነገር አታወራም። ሃሌሉያ። እግዚአብሔር በልዩነት ካንተ ጋር ይሆናል። በልዩነት ካንቺ ጋር ይሆናል። በልዩነት መንቀሳቀስ ትጀምራለህ። በልዩነት ማገልገል ትጀምራለህ። በልዩነት እግዚአብሔር ካንቺ ጋር ይሆናል። እስቲ በልዩነት በሉና ዘለላችሁ ላዳጋዳ ያዲያሶ አሜን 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 አሜን። ኦሉታሊ waaqayyo አዳዳኑና ጅንታሪ ባሎ ያላ ራጋዳ ያዲያስ ነሞተ ባዮ ጅነረ waaqayyo አብዳኖ ጅንታና እንጀራ waaqayyo አብዳን ነሞተ ባዮ ጅንታና እንጀራ ሄላ ባዲያጋያ ዋቱ ታና እንጀራ waaqayyo አሜን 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 አሜን። የሚረጭ እሳት አየዋለሁ። ሃሌሉያ። በጉልባይ መካከል
መካከል የሚረጭ እሳት አየዋለሁ። ምንድነው ሲል እግዚአብሔር በልዩነት የሚሄዱ ሰዎች ላይ በእሳት ይገለጣለሁ ይለኛል። ኤላ አዳዱማን ነሞተ ባኒ ወጅነ ደዋቀይ አብዳ አይኖ ጅንታና እንጀ አብዳ ተፋን ገረታ አብዳ ተፋን ገረታ አብዳ ዳበና ገረታ አብዳ ተጃጅለ ገው ጅንታ ያላ ራጋዲያስ አሜን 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 ሃሌሉያ ሃሌሉያ ታዋቀሽ ናይብሱ ዋቀዮ ከነናን ጀቻ ጅራ አመለ ነሞን ነው ፊሳኒ በራናስ ከስ ጅሩ ናን እኙማ ሳን ኢምበርሲሳን አንጀራ ዋቀ እኙማ ከበርቴ ባታር የሆነ መታወቂያ ይዘህ ትወጣለህ። ሃሌሉያ የልዩነት መታወቂያ ይዘህ ትወጣለህ። ሃሌሉያ ባጂ ወይ ፍረቴ ባታር አሜን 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 እኙ ለዲጋ በሲንጀራን ባጂ ገራዱ ብዙ ይልቀቡ ዋቀዮ ባጂ አዳሞር ማከት ዲሬገሲዲስ ባጂ አዳስት ዲሬገሲዲስ ሃሌሉያ ሃሌሉያ እኙማ ከገነደባሱ ከንትቲን ተጃጅልቱ ከንትቲን ባዲዮ ሊገደደምቱ አረገነ መገነ ዋቱ ስትደመና አንጀራ ዋቀ ዋቱ ስትጃበፈ መና አንጀራ ዋቀ ሰቡኬ ገዲሩጉት ያረ ዋቱ ስትጃበፈ ማይድ ጀቤሲና ደይ መቃ ኢየሱስን አረዋቱ ስትጃበፈ ማይድ ማሎ ዋቡረቴ ባታይድሜ መቃን ከንጅጅራ ማይድሜ አዲምስ ከንጅጅራ ማይድሜ ወጂን ከንጅጅራ ማይድሜ ከለቲን ከንጅጅራ ማይድሜ አረዋ ፉቴ ባታይዲት ሃሌሉያ ማለንጀዴ ጀማ ኦሉታሊ አረዋን ፉዴ ባይዲካ አረዋን ፉዴ ባይዳ ነሞን ሲኒገለ አረዋን ፉዴ ባይድሜ ሄላ ራያ ዲያሳ የሆነ ነገር ይዛችሁ ትወጣላችሁ። የሆነ ነገር ወስዳችሁ ትወጣላችሁ። ዋላ ጋዳራ ባባ ያዲያስ ዋና ራፉዴ ባታ አሜን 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 ዋና ራፉዴ ባታ ሃሌሉያ ዝም ብለሽ እንደ እንግዳ መተሽ አትመለሽም። እግዚአብሔር የሆነ ነገር ያስቀምጥሻል። የሆነ ነገር በእጃችሁ ያስቀምጣል። የሆነ ነገር ያስቀምጣል። ሃሌሉያ አሜን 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 ሃሌሉያ ጫብሲ ያሰይን የሚያሶፍቱ ሲያገፈቻን ይላል ዮና ሶፍተ ተዝሪታ ሰይ ሃሌሉያ ዋያላ ራጋዳ ያዲያስ ኤላ ባባ ጋባ ያዲያቦ ሃሌሉያ ቤቱ የእግዚአብሔር ቤት ነው። ቤቱ እግዚአብሔር የሚገኝበት ስፍራ ነው። ሃሌሉያ ቤቱ በመንፈስ ቅዱስ የሚሰራበት ስፍራ ነው። ሃሌሉያ ሃሌሉያ ማላጋዳያ አከነና አንጀራ ዋቀዮ አብዲ ፈፈጫው ኩና አንጀራ አብዲ ፈፈጫው ኩና አንጀራ ዋለማ ወጀታና አንጀራ ዋቀዮ እኒ ዶኮፋና አንጀራ ዋቀዮ አከከና ሳንቲ ሙለተኒ ተጃጅሉና አንጀራ ነሙሊ ሰከራምንቲ በነና አንጀራ ነሙሊ ሰከራን ሳጋብና አንጀራ ሂምባውና አንጀራ ዋቀዮ ኤላ አከይ ቢዳቱ ዋንቲ ደንገላ አጅሩ ኩን አረይ ስፖንሰራ ጉዳሲ ተሲ ፉዴባ አረዋን ጉዳተ ሚለገሪ በቺሳ ሃሌሉያ ነሙኒ ቶኮ ሂምባውና አንጀራ ዋቀዮ ሂምባውና አንጀራ ዋቀዮ ነሞታ አሪቲ ዳንፊ ገኒ ባኒ ነርጋ ነሞታ አሪቲ ዳንፊ ገኒ አደማኒ ነርጋ ነሞታ አሪቲ ዳንፊ ገኒ ባኒ ነርጋ የሆነ እሳት ባንተ ላይ ይመጣል። ትወጣለሽ። በኢየሱስም ትወጣለሽ። በኢየሱስም ትወጣላችሁ። ላዳጋ ዲያቦስ አቹማቲና ቀባጀ ቤሳዲ ያላራጋ ዲያቦስ ሂላራራ ባባባያ ሃሌሉያ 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 አምባሳደር መሆናቸው የምትታወቅበት ሃሌሉያ የእግዚአብሔር መታወቂያ በእናንተ ላይ ይለጠፋል። አሜን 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 ነረጋጅርቱ ዋቀብራቲ ወረቃይኙ ማትሲኒላተማ አሜን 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 ዝም ብለሽ አትመላለሽም። በደመ ነፍስ አትመላለሱም። የእግዚአብሔር ኃይል ከእናንተ ጋር ይሆናል። አሜን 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 እንደ ተራ ሰው ትናገራለህ፣ ትንቢት ይሆናል። እንደ ማንኛውም ሰው ታወራለህ፣ ትንቢት ይሆናል። አሜን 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 ዋላ ጋዳ ያዲያስ ኦቦሌቲከን አርከጌራስ ራስ አርከጌ ነዳጌሳ አብዲ ዋቀዮ ሲወጅንታ ኦቦሌቲከን ኩን አብዳን ባቲና አንጀራ ዋቀይ አከነመ መራቴት አብዳን ባቲና አንጀራ ዋቀይ አብዳን ባሰና አንጀራ ሃሌሉያ አብዳን ሲባሰ ዋቀይ ዋምባዬ ሲቀቤ ጅራ ዋቀዮ ሲራጭራ ዋምባዬ ቱሱ ያንቀ ጅራ ዋቀዮ ከራኬራ ካስ ጅሬኛ ኬራ ካስ አደምሰ ኬራ ካስ ነመን ሲጎዳን አንጀራ ዋቀይ ነማ ውልፍና ቀቤሰ ታታ ነማ ጉዳ ታታ ነማ ራጂን ከሳ ቡርቁን ሲጎዳ ማያ ያ ኦቦሎታ ከሲባዬ ተስከሰ ጅሩ አንጀራ ዋቀይ ጅራ ዋቀዮ መሰ ቡኬጌቲ ቀቢቲ ጅራ ዋቀዮ ዲሜ ማሎ ሃሌሉያ አረዋቱ ሲርገታ ዲሰ ቡኬጌቲን ዋማ ፍደቴ ባታ ዲ ማሎ ሃሌሉያ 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 ሃሌሉያ